أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mee إن شاء tasgabbaa الله gaaf jimaa nyaattan fa duraan gaaf dursee machooftan fa harka guutuu fuune wal jenna. xaxaafina Waan ajaa'ibaa dargaggeessa akkasitti yeroo aduu ammaa adab tana qabanne deemne dansaa. Numa agarraa beekaatii usu jirra malee numa dhageenyaa numa beeyna. Hayyoonninis beekomtoonninis waanuma hin jirre jaan. Kuulleen qubeen kuulleen obboleessa keenya Maastar Hassan barreesse kuni yeroo bahaa bahii hedduu keessa dabre. Amata yeroo dheeraa keessa dabre. Amata dheeraa amata 16 15 akkana olii gad rakkatee akkaataa itti laffa'eetii asin gahe. Afaan irratti cuftan. Isa qofaa mitiitii Harargee hunda waliin arrabsitanii. Miidiyaa Oromiyaa irra teessanii OMN irra teessanii Harargee jimaa qamaatu maanta kan beektuu si taa'i jettan. Miidiyaan sun maallaqa Harargee jimaa saniituuti jaaramte. Mee tasgabbaa gaaf jimaa nyaattan fa gaaf machooftan fa guutuu wal xaxaafina dargaggeessa akkasitti aduu adab qabanne deemne dansaa. Maallaqa Harargee jimaa Harargee saniin ammallee jaaramaa jirti. Beekta. Hayyuun keessan beekaan keessan xiqqaan guddaan shamarran hundi itti bobba'a. Dhalgaa nuti gaa warra Rabbi sodaatu warra Rabbi beeynu jechaan naman arrabsinu afaan badaa hin dubbannu dhaggeeffadhaa isiniif hima. Namni tokko yoo mana keessatti obboleeyyan 5 qabaate isaa wajji jaha ta'e haadhaa fi abbaan bakka hin jirretti isaatu nafaqa. Isaa deemee nyaata isaaniif barbaada. Yoo obboleessi guddaan sun deemee gaara dhaqee qoraan cabsee re'ee gaaraa san takka qabee kurruphoo taatus qabee fidee gidee mana nyaata qoraan saniin bilcheessee kanneef yoo gad naqanoo ijoolleen san obboleeyyan isaa san yoo gad naqanoo nyaata inni fidsan distuma irratti hin feenu jaanii ijoolleen gaarii miti akkasni baxraanota jechuudha. Akkas gootan jechuu isin. Namni hoggaa takka waa godhe silaa amma obboleessa keenya kuni biyya ambaa ta'e biyya faranjii ta'e eessaaf eessa fudhatan. Nuti ifii keenyaaf kophaa keenya katabbii laatiin irraa harkifanna. Laatiin irraa ergisifanna. Laatiin nama hedduutu irraa ergifata nutis irraa ergifanna. Sheekotii teenya ta amma dura dabarte jazaakallah jennaan warreen qubee kana laatiin irraa nuuf as harkisan. Sheekh Mahammad Rashaad Rabbi jannataan isaan haa qananiisu. Isin namni waan takka isiniif fide keessa hin xilxiltan, hin laaltan, hin hubattan, daftaniituma uleedhaan irra buutan. Daftaniituma jibbeensa. Dubbii badduu, dubbii fofokkottuudhaan dhoytan. Namni sammuu qabu hin jarjaru. Sammuun teessan hammam takka akka taate agarree jira. Namni sammuu qabu hin jarjaru abadan. Silaa keessanirraa ta'e akkas jaanimi keessanirraa ta'e ol qabdan harka dhadhooytan dachii sossoostan. Har'a keessanii miti. Agarree karaa kam akka cinaacha kam akka cinaacha kam akka garagaltan agarree jira. Namni adawwiin isa guddisti adawwumaa bara. Harka bitaachaa warra harka bitaachaa wajji deemtan warra nu gabroomsan wajji deemtan isaanii wajjin nyaattan isaanii wajjin dhuydan waan isaan isiniin jaan nutti jettan. Hin fudhannu nuti. Dhaggeeffadhu. Namni piroofeesara jechuun beekaa jechuun namni mana nama barsiisu jechuun nama gizee waa itti fidan xinxilu tokko laalu tokko nama isaa gizee ta'e afaan isaa ka dubbatu gizee ta'e gammaduu qabaaf. Ee abaan silaa waan kana yaade jetteellee yaadduu rakkoo hin qabu. Ammoo afaanirra cufuu, arrabsuu, kabaluuni, qushaashaan haruuni maali dilli kun? Siif hin taane, naaf hin taane, bas khalaas, ussii deem, dabri, bira hin dubbisin. Nutiif nuuf ta'ee jira. Kuulleen nuuf taatee jirti, fudhannee jira. Itti barreessina. Hararge ta Hararge jettanii miti, dhiisaa, bakka tun ta Harargee haa taatu. Ee, kuulleen katabbiin kuulleen ta Harargee haa nuuf taatu. Isin talaatiin san qabadhaa. Ta'aa 30 qabdu, ta'aa 5 qabdu, ta'aa 10 qabdu san qabadhaa isan. Nuti kuullee tana qabannee jira, tanarraa barreeffanna. Tanarraa barree ijoollees barsiifanna. Namni gidee waa takka itti fidan dura ni ilaala. Ni ilaala. Ni medaala. Miizaanarraa kaaya. Namaanii wal marihata. Gamas qaba. Gamanaas qaba. Wanni kun akkami? Maal fakkaata? Ka isaatii hojii ilaala. Eegas booda silaa namni kun bakka biraa ta'e, saba biraa ta'e, sanyii biraa ta'e, biyya ambaa ta'e akkamiin ilaalamaa jedhe. Silaa irraa obboleessi keenya kun xayyaara tolche, doonii tolche yookiin karaa akkaataa itti tolchan tolche afaanumarra qabdan. Kana kun nama akkam akka taatan agarree jirra. Isin agarra. Isin dhageenya. Beekaa usu jirra duu. Beekaa akka if keessa gara gaggaltanii gad deebitanii jechoota isin jettan kun badii akka ta'e if keessa akka gallaaltaniif usneeti isin dhaggeeffataa jirra. Jechiin nama mura beeke. Jecha badaa, jecha fokkotaa jechuu hin dadhabne nuti. Ammoo jecha bareedaatu namarraa tola. Namni bareedaan jecha bareedaa dubbata jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nama bareedaa san taana nuti. Arrabaa fi maali dilli kun? Maali? Nama akkam isin? Akkamitti namni nama arrabsa? Yeroon amma jirru jaarraa 21, wanni hundinuu guddatee jira. Namuu sammuu horee jira. Sammuu namni hundinuu xinxilee laala. Afaaniin hin jarjaru. Isin amata 8 duuba jirtan. Kullee yoo isiniif hin taane irraa bu'aa. Nuti fudhannee jirra. Ittiin nu jabeessitanii bara. Gizee akkana jettanii jechaanii fi waa hunda dudubbattan kana ittiin nu jabeessitan. Daranaa namni xinxilee laala. Nuuf ta'a nama gaafata. Abbaa katabe gaafata. Yoo akkana jijjiirre hoo, yoo akkana xiqisho goone hoo je'e namni sirreeffata. Sirreessuun beeytan, ka tolcheef deeggaruun beeytan, waan inni fide jaalachuun beeytan, kabajuun beeytan, maal beeytan? Wanni isinii gorsinu, gorsan isiniif kenninu, keessanillee taatu yoo waan takka bu'uure tolche fide bahaa bahii hedduu keessa akkasitti cabsee baqeessee itti gubatee itti rakkatee dhufeen itti yaadiif dura yeroo kanniif hin jarjarin, afaaniin hin dhawiniin laali. Qubee kuullee, qubee teenya, isin feetan fudhadhaa, feetan dhiisaa, fudhannee jira. Asalaamu alaikum.